السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشام هاركا هون جرتو ومتى قشتي ومتى جالالا في ومتى كبجا أكم جرتان فيا كيساني نجيني سنبادا الحمد لله رب العالمين أن نجا كبا قالت ربي إسنس أجنا جتاتن أبدي كبا وردفتو تكي جالتم توتا في كبجم توتا كو هدو تكناف قالتو ما كبجم الفات دا إسنين جدا live video nggak disulai gochuu keessaniif commenti naaf gochuu keessaniif galatoomaadha jajjabinni keessa ammallee itti hafuu isiniin jechuun jaaladha. Oromoo koo wallahi har'a video kana argee maan qabachuun dadhabe yoo isii kana qofaa miti jechuu koo osoo hin taane kan isii hin geenye tarii isii manuma itti seentu sanuu qabdi. Kan mana itti seenne san manuma isiin qabdu tanaayyuu hin qabne bakkuma isii irra dhaabbatu tanaa ta hin qabnetu jira jechuudha kan isii hin geenye. Alhamdulillah waan rabbiin nuun jaalata hundumaayyuu jaalanne jirra. Wanni akkana dinqisiisee gammachuu irraa kan wallahi imimmaan qabachuu dadhabina dadhabsiisee hayyuu keenya abbaa diiniif diinagdee abbaa lammii rakkataa abbaa miskiinaa amantaa osoo addan baasin hiyyeettiidha osoo hin jedhin tuffatee osoo bira hin tariin makiinaa dhaabee gadi bu'ee amantaadha adda hin baasne dubartii miskiina tana bira hin taru jedhee bira gadi bu'ee ilaalee gaafatee haa diqqaattu haa guddattu qalbii isii gammachiisee biraa deeme jechuudha. Yaa ummata keenya wallahi osoo hundi keenya akka raayyaa abbaa mancaa kana taatanii yaa osoo qulqulluu akka isaa kana nuuf taatanii yaa rabbi umrii isaa nuuf dheeressi yaa rabbi ilmaa isaa tagalma geette ilmaa isa caaltu rabbiin nuuf haa taasisu wallahi rabbiin isaan haa gammachiisu. Bazawee namni miskiina gammachiisa rabbiin isa gammachiisaa jedhama. Gammadaatuma jiraataa jiran. Wallahi osoo nama tokko taate nama akka nama arga baatee deemu makiinaa dhaabee gadi bu'ee gaafachuu miti. Achuu ofirraa garagalee hin laalu. Garuu makiinaa dhaabee sirraa hin bitadhaa meeqa jedhee gaafatee wanna qaburraa kennee fi qalbiisii gammachiisee jechuudha. Finfinnee keessatti kunni horroo mana kondominiyeerii moo maalii jedhasanii niifa manaaf godhaadha. Isa irra ijaarsisuudhaaf tarii irraa buqqisanii daarra achi darbasaniin keessaa isa tokko ta'uu dandeessi. Har'a silaa iddoo guddaa qabaachuu qabdi. Teessoo guddaa kabajaa guddaa isiin mala jechuudha. Haa ta'u hundumaafuu fayyaa qabaattee chochootee kanaa gochuu waan tokkodha. Wallahi yaa Oromoo mee yaa Oromootiyya isin ka qabdanillee duniyaa har'a qabdan bor dhabda waan ta'eef rakkataa akkanaa kana biran tarina. Rakkataa akkanaa kana qalbii isaanii gammachiisaa hamma dandeessanii qulqullummaa walii qabaadhaa. Yoo waan qarqaartanii illee dhabda hamilee walitti horaa hamilee itti horaa hin beessan. Wallahi namoonni hedduu haaftaamii hedduu makiina dhaabeetti gadi bu'u miti achuu garagalee ijaanuu ilaalu jechuudha. Ittuu mul'attu. Ija afooyyuun hin mul'attu ija isaa afoofuyyuun buutu jechuudha. Namni kuni kan waa kennuufi miti ittuu gadi bu'ee gaafachuun kunu hamilee isiif ta'a jechuudha. Wallahi gammaddee akkasii itti gammaddee jaljettee dhaabbatte. Anaanya. Yaa Rabbi Oromoo biyya maal keessa jirra garuu osoo jennu margituun birrii 700 yoo charachare naa bitti jette. Garuu kan margi hagattii tanaa 700 baasu duuba horii qabu margituun horii takka waan qubsitu natti fakkaatu. Maal garuu akkamii ka horii immoo kan mana keessa afatan garuu dhiifa manaa godhaadha. 700 jettee kun 700 naa baasa hoo charachare 607 naa baasa hoo charachare jette. Yaa Rabbii kiyyaa bara maal keessa jirra ka afaan natti fakkaate kan mana keessaa firfisanii afassanii natti fakkaata garuu margi kuni. Wallahi nulfaata obboleewwan wanta akkaan na gammachiise keessaa yeroo baay'ee jechuudha. Raayyaa abbaa mancaa yeroo baay'ee yoon argitan ta'ee jala galseentanii ilaaluu dandeessa FB isaanii jala yookaan YouTube isaanii jala
Gizee tokkollee dubartiin takka galabaa baattee deemti. Osoo isiin galabaa osoo isiin baattee deemtu galabaa sirraa bitadhaa jechuudhaan qabanii dhaabani. Galabaa sirraa bitadhaa meeqa jedhanii irraa gadi buusanii birrii kennanii fi ergasii booda geggeessanii jechuudha. Wallaahi waan akkana nama gammachiisu hin argine. Wallaahi waan akkana nama gammachiisu hin argine obboleewwan kiyya. Qalbii namaattu gammada. Gizee tokkollee dubartii takkaan ottee yookaan ottee jechuudha. Warroonni ogeeyyiin ottee suphee gara gabaatitti dhiyeessan sanniini baasee isiin baattee osoo isiin gara gabaattiin deemtu mandajaa kasalaafaa dhooftee gurgurachuudhaaf gara gabaatitti osoo isiin baattee deemtu lukaan deemtii baattee jechuudha. Irraa gadi buusee qabee irraa gadi buusee akkamitti gurguratta meeqa gurguratta jedhee gaafatee haasofsiisee ergasii booda tammanii gatii isaa natti meeqa sii baasa jedheeni erga isiin tammantee gatii isaa hin ta'eefii booda jechuudha. Irraa fuudhee lafa kaa'ee birrii tammantee si itti himte san kennee fi deemi gurguradhu jedheen. Miirri qalbiin hagam nama gammaddi. Hagam gammaddi. Bar namni kennaa irrallee jechuudha. Gaafa namni gurguddaa akkanaa gadi bu'ee dhaqee dubbisee jedhu. Gaafa dhaqee dubbisee jedhu bar qalbiin nama booharti. Miskiinni bar qalbii isaa dhiphatte sun hin banamti bar. Kalmaa gaarii abshirii ni dabarti yoo jedheeni qalbii isaa akka waa argatteeti gammaddi jechuudha. Abbaan qabdu ijoolleen miskiina nama guddisu hin qabdu. Akkanumatti hin guddifadhaa ijoolleetti akkanumatti hin jiraachifadhaa itti haamtuu isii haamtuun irraa fuudhee jaale haamtuu isii haamtuun dooma cinaa harkumaan dagalee harkifti. Kun garuu waa muruuf fakkaatu irraa fuudhee ilaalee dhukkubsatee asumatti moo jedheen asumatti moo finfinnee makana moo jedhee finfinnee makana keessa moo jedhee dhukkubsatee ofirra irraa garagalee jechuudha. Du'aa gootiif dhaabattee gammadde. Wallaahi rabbiin nuuf haa birmatu. Biyya keessa teennee baalaa taraa san taane baalaa taraa taane. Wallaahi baay'ee qalbiin nama gubata. Qalbiin nama caba. Biyya keenya keessatti baasee kun dirqaba. Kuni isatu kana bichaadhaa miti. Ka isii hin geennitu miliyoonaan lafa ciisa. Finfinnee keessatti mee ilaala asuma jette. Manni kiyya asuma jette. Asuma qarree kana jette manni kiyya. Yaa Rabbi gahee nuun jedhe. Wallaahi gubanne yaa Rabbi gahee nuun jedhe. Obboleewwan kiyya yoo dandeessan dhaqaadhaa. Namni Rabbi irraa mata isiniif godhe yatiima wanti kun. Abbaan qabdu ijoollee abbaan qabne guddisa jette. Yoo Rabbi irraa mata isiniif godhe raayyaa abbaa mancaa fi biisaan jedhaa dhaqaa qarqaaraadha. Yoo Rabbi irraa mata isiniif godhe yoo isin dandeessise yoo dadhabdan du'aayii godhaa fi obboleewwan keenya wallaahi rakkatinaadha bakka malee isin hin dhaabini. Inshaallah Rabbiin nuuf haa birmatu waan biraan jennu viidiyoo biraatti haa walitti deemnutti isin irratti dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.